Section 4.5 Coulomb's Law of Electrostatics. Seera elektirikii dhaabbata Coulomb. By the end of this section, you should be able to xumura barannoo kanaa booda state Coulomb's laws of electrostatics. Seera elektirikii dhaabbata Coulomb ni himtu yookiin ammoo ni ibsitu. Use Coulomb's law to find the magnitude of electric force between two objects. Hamma humna elektirikaalaa wantoota chaarja'an yookiin ammoo chaarjota lama jidduu jiru seera Coulomb fayyadamuudhaan ni shallaydu. Humna chaarjota lama jidduu jiru seera kanatti fayyadamuudhaan ni shallaynaa jechuudha. Mee jalqaba hiika humna elektiroostatikii haa laallu. Electrostatic force jechuun maal jechuudha? Isa jedhu laalla. The force between charges that are at rest is called electrostatic force. Hammi humna chaarjota boqonnaa irra jiran lama jidduu jiru humna elektiroostatikii jedhama. Kanaaf chaarjonni lama kan boqonnaa irra jiran humna walirratti dalageessuu jechuudha. Humni chaarjonni lamaan kunni walirratti dalageessan electrostatic force jedhama jechuudha. And the amount of force with which two charges are repelling or attracting each other is determined by Coulomb's law. Hammi humna chaarjota wal dhiibanii yookiin ammoo wal harkisanii jidduu jiru seera Coulombiin shallagama. Kanaaf hamma humna chaarjota wal dhiibanii yookiin chaarjota wal harkisanii jidduu jiru shallaguudhaaf seera Coulomb kanatti fayyadamna jechuudha. The magnitude of the forces between charged spheres was first investigated quantitatively in 1785 by Charles Coulomb, a French scientist. Hammi humna spherii charge lama jidduu jiru jalqaba saayintistii Faransaay nama Charles Coulomb jedhamuun bara 1785 argame. Kanaaf hamma humna chaarjota lama jidduu jiru namni yeroo jalqabaatiif argate saayintistii Faransaay kan ta'e Charles Coulomb jechuudha. He observes that the electrostatic force between the two charges is proportional to the product of the charges and inversely proportional to the square of their distance apart. Charles Coulomb humni electrostatic chaarjota lama jidduu jiru hariiroo kallattii baay'ataa chaarjota lamaanii waliin akka qabuu fi square fageenya chaarjota lamaan jidduu jiru waliin immoo akka hariiroo fuggisoo qabu hubate. Kanaaf akka argannoo isaatti humni electrostatic chaarjota jidduu jiru hariiroo kallattii baay'ataa chaarjota waliin qaba. Baay'ataan chaarjota yoo kan dabalu taate humni wal harkisaa chaarjota jidduu jirus ni dabalaa jechuudha. Akkasumas hariiroo fuggisoo immoo square fageenya chaarjota lamaan jidduu jiru waliin qaba. Kana jechuun fageenyi chaarjota jidduu jiru yoo kan dabalu taate humni electrostatic jidduu chaarjotaa jiru ni hir'ata jechuudha. Coulomb's law may be stated in mathematical terms as bifa herreegaatiin seera Coulomb kun haala armaan gadii kanaan ibsama. Electrostatic force is directly proportional with the product of two charges, charge 1 and charge 2. Humni electrostatic hariiroo kallattii baay'ataa chaarjotaa wajjin qaba. Chargii tokko baay'isuu chargii lammaffaa, chargii tokkoffaa baay'isuu chargii lammaffaa waliin hariiroo kallattii qaba humni electrostatic. Kana jechuun baay'ataan jaraa kan dabalu yoo taate hammi baay'ataa chaarjota lamaanii kana kan dabalu yoo taate humni chaarjota jidduu jiru ni dabalaa jechuudha. And the electrostatic force is inversely proportional to the square of their distance apart. Humni electrostatic hariiroo fuggisoo square fageenya chaarjota lamaan jidduu jiru wajjin qaba. Fageenyi chaarjota lamaan jidduu jiru yoo kan dabalu taate humni electrostatic yookiin ammoo humni chaarjonni lamaan walirratti dalageessan ni xiqqaataa jechuudha. Hariiroo fuggisoo waliin qabu jechuudha. Yoo fageenyi jidduu chaarjotaa jiru dabalee humni jidduu isaanii jiru ni hir'ata. Yoo fageenyi chaarjota jidduu jiru hir'ate humni garuu ni dabalaa jechuudha. Kanaaf hariiroo fuggisoo square fageenya chaarjota lamaan jidduu jiru wajjin qaba humni electrostatic. So electrostatic force is proportional to the product of two charges, charge 1 and charge 2,
And the electrostatic force is inversely proportional to the square of their distance apart. Kanaaf humni elektiroostaatiikii baay'ataa chaarjotaa wajjin hariiroo kallattii yoo qabaatu square fageenya jidduu isaanii jiru wajjin garuu hariiroo fuggisoo qabaa jechuudha. Where F is the magnitude of the electric force between the two charges, charge 1 and the charge 2, and R is the distance between the two charges. Faan hamma humna elektirikii charge 1 fi charge 2, charge tokkoffaa fi charge lammaffaa jidduu jirudha. Chargeewwan lamaan kana jidduu humni jiru qubee faadhaan bakka bu'aa jechuudha. Hammi humnaa charjota lamaan kana jidduu jiru qubee faadhaan bakka bu'aa jechuudha. Run immoo the distance between the two charges. Run yookiin R'n fageenya charjota lamaan jidduu jirudha. Charge 1 fi charge 2 jidduu fageenyi jiru qubee raadhaan bakka bu'aa jechuudha. You can turn the above expression of proportionality to equation by writing force is equal to electrostatic constant or Coulomb constant times charge 1 times charge 2 over R square, distance square. Kanaaf ibsa armaan olii kana bifa hima herreegaatiin kaa'uun ni danda'ama jechuudha. Innis humni walqixa tahaa dhaabbata Coulomb. Humni walqixa tahaa dhaabbata Coulomb yookiin dhaabbata elektiroostaatiikii baay'isuu chaarjii tokkoffaa baay'isuu chaarjii lammaffaa irra fageenya chaarjota lamaan jidduu jiru square ta'aa jechuudha. As keessatti F'n forceedha, humna jechuudha. Humna chaarjii tokkoo fi chaarjii lama jidduu jirudha jechuudha. Humna wal harkisaa yookiin ammoo wal dhiibuu ta'uu danda'a jechuudha. Walqixa tahaa K'n Coulomb constant jedhama yookiin ammoo dhaabbata elektiroostaatiikii jedhama jechuudha. Charge 1 times charge 2. Charge tokkoffaa baay'isuu charge lammaffaa particle charge. Charjota lamaanii jechuudha. Over R square, distance square. R'n fageenya charge tokkoo fi charge lama jidduu jirudha jechuudha. Fageenya sana square ta'aa jechuudha. Kanaaf hammi humna elektiroostaatiikii charjota lamaan jidduu jiru F is equal to electrostatic constant times charge 1 times charge 2 over R square ta'aa jechuudha. Kanaaf humni walqixa tahaa dhaabbata elektiroostaatiikii baay'isuu charjii tokkoffaa baay'isuu charjii lammaffaa irra fageenya charjota lamaan jidduu jiru square ta'aa jechuudha. Where K is equal to 1 over 4 pi epsilon, which is equal with 9 times 10 to the power of 9 Newton meter square per Coulomb square. As keessatti K'n dhaabbata elektiroostaatikiiti. Elektiroostatik konstaantiidha jechuudha. Innis tokko irra 4 pi epsilonii ta'a jechuudha. Inni sunis hammamii walqixa 9 baay'isuu 10 paaworii 9 niwutonii meetir square irra Coulomb square ta'a jechuudha. So K is the electrostatic constant. K'n electrostatic constant jedhama jechuudha. Isin tun ammoo epsiloniidha. Qubee Girikiiti. Epsilon jedhamti. 8.85 times 10 to the power of negative 12 Coulomb square over Newton meter square wajjin walqixa jechuudha. Epsilon is called permittivity of free space. Epsilon kun permittivity of free space jedhama jechuudha. Hammam charjiin tokko dirree qullaa ta'e keessa yookiin vacuumii keessa akka darbu ibsaa jechuudha. The SI unit of force is Newton. Unity waltawaa humnaa Newtonidha. The electrostatic force is directed along the line joining the charges, and it is attractive if the charges have a like sign, and repulsive if the charges have like sign. Humni elektirikii dhaabbata kallattii sarara chaarjota lamaan wal qunnamsiisutti dalagaa. Kallattiin humni elektirikii dhaabbata itti dalagaa'u kallattii sarara chaarjota lamaan wal qunnamsiisu irratti jechuudha. Humni chaarjota jidduu jiru kun chaarjonni kunniin chaarjota garagaraa yoo ta'an jechuunis inni tokko pozitiivii ta'ee inni tokko immoo
nageetivii yoo ta'e humni jidduu isaanii jiru yookiin humni elektirostaatikii humna wal harkisaati. Yoo chaarjonni kun wal fakkaataa ta'an garuu humna wal dhiibuuti. Humni jidduu isaanii jiru humni elektirostaatikii humna wal dhiibuuti jechuudha. Kanaaf chaarjonni lamaan chaarjii gosa tokkoo yoo qabaatan inni tokko pozitiiva ta'e innis tokkos pozitiiva, akkasumas inni tokko nageetiiva ta'e inni tokkos nageetiiva yoo kan ta'u taate humni jidduu jiru humni elektirostaatikii jidduu isaanii jiru humna wal dhiibuuti. Yoo chaarjonni kun chaarjii gosa wal hin fakkaanne yookiin chaarjii gosa garaagaraa ta'e, fakkeenyaaf inni tokko pozitiiva ta'e inni tokko nageetiiva ta'e yoo qabaatan humni elektirostaatikii jidduu isaanii jiru humna wal harkisuuti jechuudha. This figure shows the attractive and repulsive electrostatic forces. Fakkiin asii gaditti argitan fakkiin kun fakkii humna wal harkisaa fi wal dhiibuu chaarjota jidduu jiru argisiisuudha. Chaarjiin inni kunii fi chaarjiin inni kun chaarjota garaagaraati. Chaarjiiwwan wal hin fakkaanneedha jechuudha. Inni jalqabaa chaarjiin isaa pozitiiva, inni lammaffaan chaarjiin isaa nageetiiva jechuudha. Chaarjonni kun chaarjota garaagaraati waan ta'eef humni isaa walirratti dalageessan humna wal harkisaati jechuudha. Humni chaarjii tokkoon gama chaarjii lammaffaa irratti dalagaa'u humna pozitiiva kallattii harka mirgaatitti waan dalagaa'uuf jechuudha. Humni chaarjii lammaffaadhaan chaarjii tokkoffaa irratti dalagaa'u nageetiiva kallattii faallaa isaatiin irratti dalagaa yookiin gara harka bitaatitti dalagaa waan ta'eef nageetiiva jechuudha. Humna wal harkisaatu jidduu isaanii jira. Fageenyi yookiin qaxxaamurri jidduu isaanii jiru r'dha jechuudha. Humni kallattii sarara chaarjota lamaan wal qunnamsiisu kana irratti dalagaa jechuudha. Fakkii isa kana irratti yoo ilaalle garuu chaarjonni lamaan chaarjota wal fakkaatanidha jechuudha. Kanaaf chaarjonni wal fakkaatan wal dhiibu waan ta'eef sarara kana irratti dalagaa'u. Chaarjiin tokkoo fi chaarjiin lama chaarjota wal fakkaatanidha. Chaarjota chaarjii gosa tokko qabanidha waan ta'eef wal dhiibuu jechuudha. Chaarjiin inni tokko kallattii kana irratti dalagaa humni isaa jechuudha. Kallattii isa kana irratti asii achitti dalagaa gama harka bitaatitti dalagaa waan ta'eef humni kallattii kanaan dalagaa'u nageetiiva jechuudha. Inni kun ammoo kallattii kanaan dalagaa gama harka mirgaatitti waan dalagaa'uuf pozitiiva jechuudha. Wal dhiibuu jechuudha. Chaarjiin kunniin lamaan wal dhiibuu. Inni tokko gamanatti deema, inni kun ammoo gamasitti deemaa jechuudha. Maaliif waan wal dhiibaniif jechuudha. Isaan kunniin waan wal harkisaniif gama tokkotti deemu. Inni kun gamanatti, inni kunis gamanatti deemu jechuudha. Kun ammoo waan wal dhiibuuf kunif kallattii kanaan deema, inni kun ammoo kallattii kanaan deemaa jechaadha. Example 4.1 fakkeenya 4.1 charges charge 1 5 microcoulomb and charge 2 negative 12 microcoulomb are separated by 30 cm on the x-axis. What is the force exerted by the positive charge on the negative charge? Chaarjonni lamaan chaarjiin inni tokkoffaan microcoulomb 5 kan ta'ee fi chaarjiin inni lammaffaan microcoulomb nageetiiva 12 kan ta'e aksisii xaa irratti seentimeetira 30 addaan fagaatanii argamu. Humni chaarjii pozitiivaan chaarjii nageetiivaa irratti dalagaa'u meeqa ta'a? Mee jalqaba kennamaa baafnu. Given wanti kenname charge 1 5 microcoulomb 5 microcoulomb dha. Inni sunis 5 times 10 to the power of negative 6 coulomb wajjin wal qixa. Charge 2 charge lammaffaan negative 12 microcoulomb. Charge microcoulomb negative 12 jechuudha. Innis negative 12 times 10 to the power of negative 6 coulomb wajjin wal qixa jechuudha. R distancing kennamee jira jechuudha. The distance between charge 1 and charge 2. Charge lamaffaa fi charge tokkoffaa jidduu fageenyi jiru R'n kennamee jira jechuudha. Innis seentimeetira 30 jechuudha. Seentimeetira 30 meetira isaa wajjin wal qixaa jechuudha. Kanaaf
0.3 meetira 0.3 ta'a jechuudha. Meetiratti gaafa jijjiirruu jechuudha. Required maaltu barbaadame? Barbaadamaan force humna jidduu chaarjota lamaan jidduu jiruudha jechuudha. Electrostatic force barbaannaa jechuudha. Solution furmaata from Coulomb's law seera Coulomb irraa force is equal to electrostatic constant times charge 1 times charge 2 over r square. Humni electrostaticii walqixa tahaa electrostatic constantii dhaabbata electrostaticii baay'isuu hamma chaarjii tokkoffaa baay'isuu hamma chaarjii lammaffaa irra fageenya jidduu isaanii jiru square ta'aa jechuudha. So force is equal to electrostatic constant 9 times 10 to the power of 9 Newton meter square per coulomb square times charge 1 5 times 10 to the power of -6 coulomb times charge 2 -12 times 10 to the power of -6 coulomb over r square 0.3 square. So force is equal to 9 times 10 to the power of 9 Newton meter square per coulomb square times 5 times 12 5 baay'isuu 2 10 0 barreesse tokko qaba 5 baay'isuu 1 5 tokko qabu isa wajjin 6 negative 60 ta'a jechuudha. Baay'isuu 10 paaworii negative 6 baay'isuu 10 paaworii negative 6 kolombii baay'isuu kolomb square ta'a jechuudha. Irra 0.3 kun square si'a ta'u 0.3 baay'isuu 0.3 jechuudha. 3 baay'isuu 3 9 3 baay'isuu 0 0dha. 0 baay'isuu 3 0dha. 0 baay'isuu 0 0dha. 9 0 0 tuqaan booda digitii 2 jira jechuudha. 0.09 ta'a jechuudha. Meetira si unitiin isaa meetira square ta'a jechuudha. Meetir square. Asii coulomb square'dhaan badaa jechuudha. Kanaaf humni walqixa tahaa 9 baay'isuu 60 9 bakka 6 54 500 fi 40 ta'a jechuudha. Negative 500 fi 40 baay'isuu 10 paaworii 9 Newton meter square baay'isuu 10 paaworii negative 6 baay'isuu 10 paaworii negative 6 10 paaworii negative 12 ta'a jechuudha. Irra 0.09 9 baay'isuu 10 paaworii negative 2 wajjin walqixa meter square. Asi meter square'dhaan badaa jechuudha. Kanaaf humni walqixa tahaa negative 500 fi 40 hiruu 9 baay'isuu 10 paaworii 9 baay'isuu 10 paaworii negative 12 niwutanii ta'a jechuudha. Irra asii 10 paaworii negative 2tu jira jechuudha. 9 baay'isuu 10 paaworii negative 2 negative 540 baay'isuu 10 paaworii 9 baay'isuu 10 paaworii negative 12 ta'a jechuudha. Negative 540 9f si'a hirru negative 60 ta'a jechuudha. Negative 60 baay'isuu 10 paaworii asii 10 paaworii 9 10 paaworii negative 12tu jira jechuudha. 10 paaworii 9 baay'isuu 10 paaworii negative 12 isa jalaa kana hir'isuu negative
2 ta'a jechuudha. Kun gaafa ol ba'u hir'isuu goonaa jechuudha. Niwutanii ta'a. Kanaaf humni wal qixa ta'a. Negeetiiva 60 baay'isuu 10 paaworii 9 baay'isuu 10 paaworii negeetiiva 10. Negeetiiva 12 ida'uu 2 negeetiiva 10 ta'a waan ta'eef jechuudha. Kanaaf humni wal qixa ta'a. Negeetiiva 60 baay'isuu 10 paaworii 9 ida'uu 9 ida'uu negeetiiva 10 negeetiiva 1 ta'a jechuudha. 10 the power of negative 1 ta'a jechuudha. Niwutanii ta'a jechuudha. Kanaaf humni wal qixa ta'a. Negeetiiva 6 baay'isuu 10 paaworii 1 negeetiiva 60 ta'a. Baay'isuu 10 paaworii negeetiiva 1 ta'a jechuudha. Inni kun negeetiiva 6 baay'isuu 10 paaworii 1 baay'isuu 10 paaworii negeetiiva 1 niwutanii ta'a jechuudha. Inni kun walitti edaana waan ta'eef 10 paaworii negeetiiva 0 ta'a jechuudha. 10 paaworii negeetiiva 0 10 paaworii 0 ta'a jechuudha. Negeetiiva 6 10 paaworii 1 baay'isuu 10 paaworii negeetiiva 1 jechuun 1 eda'uun negeetiiva 1ti. Inni sunis 0 ta'a jechuudha. Times 10 the power of 0 ta'a jechuudha. 10 the power of 0 jechuun ammootu 1 wajjin wal qixaa jechuudha. Kanaaf humni wal qixa ta'a. Negeetiiva 6 niwutanii ta'a jechuudha. Niwutanii negeetiiva 6 ta'a. Deebiin keenya negeetiivaan ta'uun isaa kun kan argisiisu humnoonni lamaan humnoota chaarjii garagaraa qaban jidduutti dalagaa'uudha. Humna wal harkisaa ta'uu argisiisaa jechuudha. Section summary gudunfaa barannoo kana. The force between 2 point charges is directly proportional to the magnitude of a charge. Humni chaarjota jidduu jiru hariiroo kallattii baay'ataa chaarjota wajjin qaba. Inversely proportional to square of the separation between their centers. Hariiroo figgisoo immoo square fageenya isaan jidduu jiru wajjin qaba. Directed along the line joining their centers. Kallattii sarara isaan wal qunnamsiisu. Sarara handhuura isaanii wal qunnamsiisu irratti dalagaa. Humni chaarjota jidduu jiru hariiroo kallattii baay'ataa chaarjota wajjin qaba. Hariiroo figgisoo immoo square fageenya isaan jidduu jiru wajjin qaba. Kallattii sarara isaan wal qunnamsiisu. Sarara handhuura isaanii wal qunnamsiisu irratti dalagaa. Review questions. Gaaffilee keessa deebii. Question number 1. Two charges, one coulomb and negative 4 coulomb exists in air. What is the direction of force between them? Gaaffiin tokkoffaan chaarjonni lama inni tokko chaarjii kolombii tokko kan ta'ee fi inni kun immoo chaarjii kolombii negeetiiva 4 kan ta'e qilleensa keessa yoo jiraatan kallattiin humnaa isaan jidduutti dalagaa'u maal ta'a? Question number 2. Gaaffii lammaffaan two charges, charge 1 2 times 10 the power of negative 6 coulomb and charge 2 negative 4 times 10 the power of negative 3 coulomb are placed 30 centimeter apart. Determine the magnitude and direction of the force that one charge exerts on the other. Charjonni lama. Charjiin inni tokkoffaan kolombii 2 baay'isuu 10 paaworii negeetiiva 6 kan ta'ee fi charjiin inni lammaffaan kolombii negeetiiva 4 baay'isuu 10 paaworii negeetiiva 3 kan ta'e seentimeetira 30 addaan fagaatanii jiru. Hammaa fi kallattii humnaa chaarjiin inni tokko chaarjii isa biraa irratti dalageessu. Gaaffii tokkoffaadhaaf deebiin two charges, one coulomb and negative 4 coulomb exist in air. Chaarjonni lamaan kun chaarjota garagaraati. Chaarjiin inni tokko chaarjii poozitiivaa yoo ta'u, chaarjiin inni kun ammoo chaarjii negeetiivaati jechuudha. Kanaaf chaarjonni lamaan kun wal harkisu. Humni jidduu isaaniitti dalagaa'u humna wal harkisaati jechuudha. So the two charges attract each other. Chaarjonni lamaan wal harkisu jechuudha. First, let us figure out given quantities. Mee waan kenname jalqaba irratti haa baasnu. Given kennama charge 1 charging inni jalqaba
2 times 10 to the power of negative 6 column lama baay'isuu 10 power negative 6 column ta'a jechuudha. Charging inni lammaffaan negative 4 times 10 to the power of negative 3 column. Charging inni lammaffaan column negative 4 baay'isuu 10 power negative 3 ti jechuudha. Fageenyi chargeota jidduu jiru. The distance between two charges 30 centimeter. Centimeter 30 jechuudha, which is equal with 0.3 meter. Meter 0.3 wajjin walqixa kan ta'edha jechuudha. Required. Barbaadamaan electrostatic force. Humna jidduu chargeota jiruudha jechuudha. Humna jidduu chargeota jiru barbaannaa jechuudha. Solution formata. Force is equal to electrostatic constant or Coulomb constant times charge 1 times charge 2 over r square. Dhaabbata electrostatic baay'isuu charge tokkoffaa baay'isuu charge lammaffaa irra fageenya isaan jidduu jiru square ta'a jechuudha. Hammi humna electrostatic chargeota lamaan jidduu jiru. So force is equal to electrostatic constant dhaabbataan Ken 9 times 10 to the power of 9 Newton meter square per Coulomb square dha jechuudha. Kanaaf 9 baay'isuu 10 power 9 Newton meter square irra Coulomb square ta'a jechuudha. Times charging inni jalqaba 2 times 10 to the power of negative 6 Coulomb. Lama baay'isuu 10 power negative 6 Coulomb ta'a jechuudha. Baay'isuu charging inni lammaffaan negative 4 baay'isuu 10 power negative 3 Coulomb dha jechuudha. Negative 4 times 10 to the power of negative 3 Coulomb over r square 0.3 meter square. So force is equal to 9 times 10 to the power of 9 Newton meter square per Coulomb square times 2 times negative 4, it gives us negative 8 times 10 to the power of negative 6 times 10 to the power of negative 3 Coulomb times Coulomb, it gives Coulomb square. La baay'isuu negative 4 negative 8 ta'a. 10 to the power of negative 6 times 10 to the power of negative 3 qabna jechuudha. Si 10 power negative 6 baay'isuu 10 power negative 3 Coulomb baay'isuu Coulomb square ta'a jechuudha. Irra 0.3 times 0.3 0.3 baay'isuu 0.3 3 baay'isuu 3 9 ta'a. 3 baay'isuu 0 0 dha. 0 baay'isuu 3 0 dha. 0 baay'isuu 0 0 dha. Then walitti daana 9 0 0. Tuqaan booda digitii tokko lamatu jira jechuudha. 0.09 or 9 times 10 to the power of negative 2 ta'a jechuudha. 0.09 baay'isuu 0.09 kun inni wajji wal qixa 9 baay'isuu 10 power negative 2 wajjin wal qixa jechuudha. Asii 9 hin baduu danda'a jechuudha. Force is equal to 10 to the power of 9 Coulomb square dhaan Newton meter square asiin kun meter square dha. Meter waan baay'atuuf jechuudha. Times negative 8 times 10 to the power of negative 6 10 to the power of negative 3 10 to the power of negative 6 times 10 to the power of negative 3 inni wajji wal qixa 10 to the power of negative 9 wajjin wal qixa jechuudha. So 10 to the power of negative 9 ta'a jechuudha inni kun over 10 to the power of negative 2 meter square. Meter square dhaan badee jira jechuudha. 10 to the power of 9 times 10 to the power of negative 9. 10 to the power of 9 times 10 to the power of negative 9 gives 10 to the power of 0. Kana jechuun 9
sagal ida'u negative sagali maal ta'a jechuudha 10 paaworii 0 ta'a jechuudha 10 paaworii 0 jechuun ammoo tokko wajjin wal qixa. So force is equal to negative 8 times 10 to the power of 0 Newton over 10 to the power of negative 2. Inni kun a to the power of m over a to the power of n is equal with a to the power of m minus n wajjin wal qixa jechuudha. Kanaaf 10 to the power of 0 over 10 to the power of negative 2 is equal with 10 to the power of 0 minus negative 2 wajjin wal qixa jechuudha. So 0 minus negative 2 ta'a jechuudha 10 to the power of 2. So force is equal to negative 8 times 10 to the power of 2 Newton. So force is equal to negative 800 Newton ta'a jechuudha. Kanaaf gaafii lammaffaadhaaf deebiin Newtonii negative 800 ta'a jechuudha. Negatiivni kun mallattoon negatiivaa kun kan argisiisu the minus sign shows that the force is attractive force. Humni chaarjota lamaan jidduu jiru humna wal harkisaa ta'uu isaa agarsiisaa jechuudha. Humni elektirostaatikii deebiin kenna inni dhuma negatiivaa yoo kan ta'u taate humni chaarjota jidduu jiru humna wal harkisaa ta'uu isaa argisiisaa jechuudha. Yoo kan positiiva ta'u taate garuu humna wal dhiibuu ta'uu isaa agarsiisaa jechuudha.